Imoodhaan nama faana haasa'amu viidiyoo waraabachuu fi imoo yeroo ammaa kun waan of on ta'u waan qabuu fi screenshootiin godhu viidiyoo waraabuus yeroo jettanii inni gurraachessa kan ammoo gochuuf dirqama jechuudha. Abbaan isin ittiin haasoftanuuf isinii profaayilii kee jala ni seentaa achi erga profaayilii kee jala seente edit iddoo itti kan dhuftee achi kun privacy chattii si privacy setting jechuudha. Asirratti ogaasani kun gubbaa kanarratti kun block screenshot profaayilii kun jechuudha. Namni si faana yeroo dubbatus profaayilii kan keessa screenshot godhachuu hin danda'u. Yoommoo haala kanaan on gootee namni screenshot godhachuu ni danda'a. Yeroo viidiyoo haasoftanus viidiyoo sana namni waraabuu danda'a jechuudha. Atis namni sun hamma ati kan kee banaa ta'e kan nama sanaa yoo cufaa ta'e yeroo waraabdu ni gurraachessa. Screen record fayyadamtanii waraabdu. Haala kanaan as keessa seentanii privacy chattii kana keessa kun ishee kana yoo of akkanatti jiraatte akkanatti namni screenshot gochuu hin danda'u jechuudha. Akkanatti banattanii nama ittiin haasoftu sanas yoo walii galtee ta'e on godhadhotte achi booda viidiyoo isaa waraabdu akkasi.